أبو جم توتا أجيف التوتاف داو التوت سجل بلس مارمو أكو مسجن تاكينيا يرودرو نموت الددار دي سوران نموت الددار تسماريو كان غاب فيب ديبي بوني سنب ساتوري سجن تاكينيا هرقاكي ستس ديال جمتشو أيانا قندال أولانا أدب بلس مارمو تبني ديهان ديجرا ديال جمتشو ولن نموت حالة يرو في ونن كانت ران هذا سياسة رومية كيسا جوبيا كيسا رتش ونن تكتوكو كافني ولين ماري بچوف قبل نيريان نيجرا سنس هنگر ماتي نوجين تورتاني ماري كان اكا داوتن اكا اجيبتن غرن ماني سنة فيرا جالغ مچو ايانا اتيس افيرا كي نفرتي سغلي بسما فورمو ولين غافي بديبي بچوف ارجمو كتيف دور سنة مكا اجيبتو تاف داوتو تكيني انغلتو ميسين جنة أنا تو ما تجعلك Tole jal gammachu ijoon marii keenyarraa dhimma paarlaamaa irratti horaan dhalaa jaha bara 2024 paarlaamaa mootummaa Itoophiyaa irratti muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed hoggaa eebsa yookaan gaaffilee mana keessaa gaafatamaniif deebii hoggaa kennan waan adda bilisummaa Oromoo waan kaasan qabu sunis والتينس أدب سما ورمو في موتما قدو وقت ما جروت أكا جروف خنين كامل كاساني تكنسان إيساني كان الرجمو أدب سما ورمو بروم تاسا بران التربة باركم لما في دقدمي أفر إبسبا سودان تاسا مومي جمالستيرا سنة بلال فتجرا والتينس أسمرا كان جبسي موتما جوبيا كان دكتور أبي أحمد متى إتتاني لجون إبسسنا باسيجرا مي أتي ولي قلتي دبل سما أورومو في موتما إتيوبيا قدوت أغاية توربا باركما لما أبدك دمي سدد كنين الرد جمال أبان الرد تهرب ما تنكي ساعت نما تقوتو جي وان ولي قلتي سنابي وان أما جيدا مقنا والكبسي سوكان أجي فترو تكينيا دعوتو تكينيا وان دوت ريسانسي كمين أجو Egaa akkuma ati jettee akka carraa ta'ee walii galtee sanarra nan ture karaa gama adda bilisummaa Oromooti. Walii galtee sanaa kafide ka dirqisiisee qabsoo ilmaan Oromoo qeerroo qarree qotee bulaan yeroo dheeraa taasiseen mootummaa Itoophiyaa dirqisiisee jijjiiramni dhufe. Jijjiiramni suni dhuguma uummatoota cunqurfamoon hunduu keessaa qooda qaban ta'ullee qooda guddaa ka fudhate ilmaan Oromoo ture. Isa kana keessatti dabballoonni adda bilisummaa Oromoo, deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo, miseensonni adda bilisummaa Oromoo qooda guddaa qabu. Kanarraa akka ka'e Oromoon hawwiin keenya bara dheeraa galmaan ga'uuf jira ka jedhu abdii guddaa horate. Abdii kanarraa akka ka'u adda bilisummaa Oromoo biyyatti deebi'ee karaa nagaa uummata isaa waliin, deeggartoota isaa, miseensota isaa waliin qabsoo karaa nagaa akka itti fufu hawwiin fedhiin Oromoo guddaa ture. Isa kana irra ce'uun hin danda'amu ture. Abbaan fedhii irra ce'uun danda'u dirqisiisaa ture. Kanarraa ka'ee egaa mootummaanis yeroo sana waan inni lallabaa ture, waan inni jechaa ture dhimma keessumaayyuu dhimma mirga ilma namaa irratti dhiittaa mirga namaa keessumaa ilmaan Oromoo irratti gahaa ture. Hundumarrattu gahaa akka ture muummichi ministeeraa bahaniyyuu shoror keessaan nuyi akkanumaan uummata qulqulluu, uummata nagaa shoror keessaa jennee rakkisaa ba'ane malee shoror keessaan nuyi mootummaadha. Kanaafis dhiifama gaafannaa jedhanii paarlaamaa irratti haasa'e. Kun egaa dursee ka ture dhabaa baay'eetu ture. Kanarraa ka'anii haala mijaa'aatu jira.
namoota akka diinummaatti wal ilaaluun hafuu qabaa ilaalcha siyaasaa keenya kaayyoo siyaasaa keenya uummatatti dhiyeessinaa uummati murteessa dhumaatti kenna ka jedhu lallabanii nutti deddeebi'anii nu gaafatanii dhuguma taanaan nutis fedhii qabna ture biyyatti galle uummata keenya waliin qabsoo karaa nagaa gochuuf. Oromoo bal'aanis kanarratti dhiibbaa gaggeessaa ture. Kanarraa ka'uun beellamni qabamee gama gaafa sana beekii PRDF fi mootummaan dhiyaadi guma ture. Gama caffee Oromiyaatiin pirezidaantiin Oromiyaanaa gaafa sanaa obbo Lammaa Magarsaa, gama mootummaa federaalaatiin gaafa sana foreen ministeeri ka ture dooktar Warqinee Gabayyoo dhufanii Asmaraatti wal argine jechuudha. Gama keenyaan nuti hayyuu duree Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa, miseensota shanee Toleeraa faa, Atoomsaan faa, Ibsaan faa keessa turan. Anis qacarraa ta'ee achuman ture. Gaafa sana kan irratti walii galle maal qabattanii dhiyaattanii waliin jenne jechuudha. Maal irratti mari'annaa kan jedhu. Gama mootummaatiin dooktar Warqineenis Lammaanis kan dhiyeessan waanni qabannee dhiyaanne homtuun jiru haaraan. Silaafuu waraanni biyya tokko keessatti waraanni lama hin jiru. Waraanni mootummaa federaalaa qofatu jira. Naannoon immoo Oromiyaan immoo poolisii qabaata. Humna poolisii, humna milishaa qabaata. Kanaaf inni kun normiidhuma beekamudha. Biyyi tokko waraana lama hin qabdu. Kan kanaan asii waraanni qaamonni nageenyaa, manni murtii, election boardiin warri kun immoo mootummaarraa bilisa ta'anii ijaaramu akka kana duraan ta'an. Kana keessatti karaa nagaa wal dorgomne uummata keenyatti dhiyaanne abbaa uummati murteesse mootummaa taana. Akka diinummaatti wal ilaaluun haa hafu gaaffiin keenya kanumaa karaa nagaa galaa kanaan ajji waan gaafannu qabnudha. Gama keenyaan isa isaan jedhan kana akkuma jirutti fudhannee dhimmoota dhiyeessine qabna akka gaaffiitti. Tokko waraanni bilisummaa Oromoo akkam ta'a? Inni Eertiraa jiru, inni biyya keessa jiru. Isa kana hidhannoo isaa ni hiikkate karaa nagaa. Hidhannoo isaa ni hiikkate. Hidhannoo isaa hiikkatee inni fedhii qabu humna nageenya Oromiyaatti dabalama. Humna waraana federaalaattis dabalama. Inni fedhii hin qabne immoo miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'ee siviilii ta'ee kana hundaan barbaadu ka jedhu immoo inni gala. Eessaatti gala? Isa kana gadhaabuuf eessisa jireenya isaa? Isa fedhuuf isan feene qofaa miti. Dhimmi umurii jira. Dhimmi meedikaalii jira. Warri waraana ta'uu hin dandeenye jiru. Warri kun akkamitti gad dhaabbatu ka jedhu walumaan koomishinii tokko dhaabne hawaataan dura lola dhaabuu labsinaa sana booda firii zoonii tokko uumnaa koomishiniin kana to'atu ni jiraata. Koomishiniin akkamitti hojiirra oolu ka jedhu hawwaluu keenya ni jiraata. Kana keessatti hawaataan gara nagaatti gara hidhannoo eegsisnee uummatatti dabaluutti deemna ka jedhu tokko irratti walii galle jechuudha. Kana akkuma jirattu fudhatan. Inni lammataa waajira Adda Bilisummaa Oromoo Gullalleeti. Gullalleen Oromoof lafa seenaati. Lafa walgayii warra Maccaaf Tuulamaa, lafa bara chaarteraa waajira Adda Bilisummaa Oromoo, Oromoon akka Oromootti Impaayera Itoophiyaa keessatti waajira Oromoo kan jedhamu Maccaaf Tuulamaatti aanee kabanate Adda Bilisummaa Oromooti. Kanaaf jecha waajirri Gullallee akka nuu deebi'u. Silaafuu waajira bakka hundaatti banachuu immoo mirga akka qabnu qabsoo karaa nagaati yeroo jedhamu waajirri Gullallee garuu Adda Bilisummaa Oromoo bakka deebi'u. Lafa seenaa waan ta'eef malee kan barbaadame manicha qofa miti. Man deddee fedhee kireeffatamuutu danda'a. Kanarratti walii galle. Kan biraa waan qabeenya ooraati. Ooraan kan Oromoo hundaati. Oromoota dandamachiisuuf, Oromoota hirphuuf kan dhaabbate. Inni kun mootummaa ihaadigiin
qabeenyi isaa saamamee waajirri isaa cufameera. Kuni qabeenyi isaa akka deebi'uu fi eeyyamni haaraan akka kennamuu fi qabeenyi isaa sun immoo yoo hin jiru ta'e beenyaan akka kaffalamuu fi irratti walii galle jechuudha. Itti aansee dhimma gaafatamaa siyaasaa gaafa sanaa Adda Bilisummaa Oromoo miseensa hojii raawwachiistuu ture Jaalladhii Gammadaa dabalatee Jaallan achi buuteen isaanii dhabaman hambiraa yoo dhabame eessatti awwaalamanii eessatti kufanii nutti himaa? Yoo lubbuudhaan jiru ta'e immoo eessatti hidhamanii jennee gaafanne jechuudha. Waan kana dhiisuu hin dandeenyu, Oromootu dhiisuu hin danda'u. Miseensonni Adda Bilisummaa Oromoo dhiisuu hin danda'an, callisnee dhiisuu hin dandeenyu, har'a illee dhiisnu, booru illee dhiisnu jechuudha. Isa kanas hooggantoota Adda Bilisummaa Oromoo fi miseensota Adda Bilisummaa Oromoo qofa miti. Sabboontonni, dabballoonni OPDO iyyuu bakka buuteen isaanii kadhabamantu jiru. Bara darbe kana beektu olaantummaan TPLF bakka jiru keessatti ofirraayyuu dhorkuu hin dandeenye. Gaaffii hunda keenyaati. Miseensota OPDO bakka buuteen isaanii dhabames, hanna Adda Bilisummaa Oromoos, uummati nagaan achi buuteen isaa dhabames waan jiruuf walumaan barbaanna, waliin falatti barbaanna nuun jedhani jechuudha. Inni itti aanu waan cubbuudhaan cufamuu waajjira Maccaaftuu Lamaati. Waajjirri Maccaaftuu Lamaa jaarmiyaa ABO miti. ABO durayyuu kan turedha. ABO'tu isa jaare miti. Inumaayyuu miseensota taatu ABO keessatti hoogganatan dhufanii jechuudha. Warra Maccaaftuu Lamaa keessaa bahe. Kanaaf waan Maccaaftuu Lamaa dhiisuu hin dandeenyu nuti. Akka jaarmiyaa siyaasaattis, akka Oromoo tokkoottis har'allee hin dhiisu jechuudha. Maccaaftuu Lamni Oromoodhaaf jaarmiyaa seeraati. Jaarmiyaa seenaati. Jaarmiyaa Hayilemaariyaam Gammadaa fa'a, jaarmiyaa Taaddasaa Birruu fa'a, jaarmiyaa Maammo Mazammir fa'a, Anadam Saaddoo fa'a, jaarmiyaa warra kanaati. Akkatti dhiisantu. Kanaaf waajirri isaanii cubbuudhaan cufame, hooggantoonni isaanii bara dheeraa mana hidhaatti dararamanii waajirri kun banamuu qaba jennee gaaffii iyyuu qabu nuun jedhan. Gaaffii keenya nuufuu gaaffii keenya amma immoo kan nuun dura dhaabbatu hin jiru, kan murteessu illee waliin mari'anne akka barbaadanitti akka isaaniif ta'u waajira banatanii sossobu. Jaarmiyaan kun nuufis jaarmiyaadha jedhan. Lola labsuun lammaanfaa Asmaraadhaa deebi'anii akka hojiirra oolu. Lola dhaabuu labsuun, dhukaasa dhaabuu labsuun akka hojiirra oolu achumatti walii galee waliigalteen keenya gaagabaabaadhumatti kana ture jechuudha. Tole, Jaal Gammachuu Ayyaana fayyaa ta'ii. Egaa yeroo garaagaraatti Adda Bilisummaa Oromoonis hirree dhaabichaanis waliigalteen kun osoo ooleen buliin akka sharafamee fi gara walitti bu'iinsa gurguddaan deemaa akka ture wal ganuun jalqabuun bifa adda addaan ibsamaa ture. Mee akka keetti wal hubannaa yookaan wal ta'iinsi kun eessatti kan cabuu eegale? Akka fakkeenyaatti kaasuu kan dandeenyuu fi dhaggeeffattoonni daawwattootti keenya beekan adda hirmaata wal ta'iinsa sanaa taatee Adda Bilisummaa Oromoo biyyatti deebi'ee osoo hin turin kan qabamte mana hidhaatti dhaabbatamte. Kana kanaa walitti qabdee waggaa ilaaltu mee eessarraa jalqabeeti wanni wal ta'iinsa sun kan cabuu eegale? Kan eegale otu nuti biyyatti hin galiin nuti as morma teenyee waraanni bilisummaa Oromoo bakka qabatu qabatee bakka jiru jiraatee nageenya isaa eegaa dhukaasa mootummaarraa akka dhaabu labsine jechuudha. Pirezedaantiin Oromiyaa lammaanfaa immoo gadi bahanii lola labsanii, lola labsuu qofa miti waraanni bilisummaa Oromoo harkaa kennatu jedhan. Achitti cabuu jalqabe. Ani otoo Adda Bilisummaa Oromoo hin galiin marraa lama Finfinneetti deddeebi'ee Lammaa Magarsaa dubbise. Dhuguma yeroo dhuunfaatti haasa'u waliigaltee kana diigne irra jedhee natti. Piraaktikaal galuu lafarratti lola guddaa labsan jechuudha.
eessumaa gara dhihaatti bobba'a guddaa godha. Waraanni sanas ni dandamate. Kabiraa galuu adda bilisummaa Oromoo hin barbaadan ture. Kan isaan qophaa'anii uummati akkatti inni abaaboo simachuuf qophaa'ee sirriitti beeku. Uummati suni wal ga'aa abaaboo alatti hambisanii uummata sana fuulduratti dhiyaatanii abaa'oon waan nagaan barbaanneef shoror keessaa waan ta'eef qabsoo karaa nagaa didee biyya hambaatti hafee jedhanii uummata sanatti lallabuuf ture. Fakkeenya kanaaf waan tokkoon si dhiyeessa. Hayyuu Duree dabalatee istaaf isaa gaafa guyyaa beellamaa sana Finfinneetti deebisuuf xiyyaara mootummaan Finfinneerraa gara Asmaraatti erguuf walii gale. Hoogganaan adda bilisummaa Oromoo Asmaraa taa'ee xiyyaara eeggata ture. Uummati sun akkamitti akka dirree masqalaa fi istee deemee bule ani arge galgala sana san ture rooba guddaatu ture. Dargaggeessi ijaarsi ijaartiin utuna fi akkatti bule ijaanan arge quban qabaachu. Uummata sana uummata haga naga'u kana adda bilisummaa Oromoo nagaa waan hin barbaanneef shoror keessaa waan ta'eef biyya hambaatti hafee jedhanii uummata sana facaasuuf lallabuuf ture. Yeroo sa'aatiin xiyyaarri ergama jedhamee eegamu eegani xiyyaarri ergamuun jiru hafeera jedhan. Abaa'oon sa'aatuma sanatti xiyyaara chaartira qabatee dhufe jechuudha. Kanaafuu sa'aatiin darbe sa'aatiin beellamaa. Uummati baay'ee dadhabee baay'ee rakkatee dhaabbachuu dadhabe namni. Naftanyooti Finfinnee jiran immoo shamarran bakkatti fincaan fincaanii fi bakkatti shayii dhugan illee akka hin arganneef cufan jechuudha. Oromoon Finfinnee walakkaatii homaan qabu beekta. Mana shayii illee hin qabu. Akkatti dargaggeessi karaa dhihaa karaa amboo Finfinnee seene quba qabda. Burraayyuu irratti, Shawaa Meedaa irratti, naannoo adda addaatti waan ta'e wareegama kaffalee gaagaamaa ga'ee waliin quba qabna jechuudha. Kanaaf akka abaa'oon dhufuun barbaadamne. Abaa'oon dhufuma isaa didee hafe jedhanii lallabuuf ture isa kana akka isaan hin milkoofne goone jechuudha. Inni galle akka ta'ettu. Gaafa sanas lolatu labsan. Sana booda kan hojii irra oolee rakkina hedduu waliin waanni hojii irra oolee ni jira yeroo jalqabaa. Ooraaf eeyyama kennu waraana Asmaraa ture rakkina isaa waliin rakkina jiran waliin bakka isaan qubatanitti tolchu yeroo dheeraa booda waajjira gullallee immoo isa amma dura deebi'ee cufame kana banuu hojiirra oolchanii lolli garuu itti waraana waliin jechuudha. Lolli takkaan dhaabbanne. Sana booda otu xiqqoon turiin hundi keenyayyuu adamsamuu jalqabne jechuudha. Ani kan natti fakkaatu namni natti himee hin jiru. Waanuman amma haasa'u kana miidiyaa tokko irratti bahee haasa'a. OBS natti fakkaata. TV OBS jedhamu tokko irratti afaanuma Oromootiin kanuma isuman amma haasa'e kana naasa'e. Waan haaraan. OBS irratti haasofte. OBS hin seera. Ergasii lafaan makiinaadhaan na jala bu'uu eegale. Bakkan shayii dhugutti, bakkan nama dubbisutti. Kanuma haasa'uun koo baay'ee isaan gubee, baay'ee isaan aarsee, Oromoon dhaga'uun irra turre. Sana booda immoo akka dama jirru quba qabdaa. Qabsoon karaa nagaa, karaa mootummaa cufameera. Nutu tattaafataa jira. Mootummaan waajjira keenya hundumaa cufeera. Hooggantee hundi keenya irra guddaan mana hidhaa jiru. Miseensi keenya, daballeen keenya mana hidhaa jira. Waraanni guddaan Oromiyaa irratti har'allee deemaa jira. Har'allee sardaa kana. Dirooniidhaa eegalee hanga meeshaa xixiqqaatti duula guddaatu jira. Akkasitti waliigaltee kana. Otu mootummaa federaalaa irraayyuu hin ga'in dura mootummaa Oromiyaatu cabse jechuudha. Lammaa Magarsaa fa'itu cabse. Waraana amma Oromiyaa irra jiru kana, lola amma Oromiyaa irra jiru kana labsee ka keessaa ba'e Lammaa Magarsaa. Ka dura labsee lamma. Takka piraayim ministeerii amma jiru Dooktar Abiy otu lammaan aangoo irra jiru Oromiyaa irratti lolli haa deemu jedhee haasa'u gaafa sana hin dhageenye. Lammaatu deddeebi'ee labse jechuudha. Gaafa sana humna addaa Oromiyaatu ture. Humna addaa kan jedhamu ture gaafa sana. Humni addaa kun humna guddaa.
ورانا فدرالا تعالى هم نأدات أورومو هيرار سي كمالي ديك تدام بدولو ما قالك يسلتي ميشا باتسكانا تجاجلو سنا مكانسا أمانيل غويا ولا كارشة إنه قابود توريج كان هم دكا قود هم نأدى أورومياتي ورانا كلمس موتما أورومياتي موتما أورومياتي موتمان أوروميا بيكونتي موتما فدرالا مالي لابسا جيكو قبر أمتي ورانا فدرالا يوكا بباس موتما فدرالا كانت تريج أنا فما يجب في نسي لولا أمر مياكين ستدي مفبوكات أماتي أمتا ولتين سسون جابون هندي ركوة كتلت كانت تجاجز وليغل تنسوني جابون إلا يروبا يدي تبني جن بيجي كوني جرات جوفي كرانا قاعدة بوفو نقاعدة نولين جرات جوفو أمتي هندو مرقسا كبجمو في نقاعدة جمو مرتسا كان أرمي أمو أدى دي ديبس نيجن نيجن برا برا جيجيرا ما كان برا دكتور أبي يفا كفتون تين برسنين كان أرمي أدى أرمي أن نقان أرغتو تي غاف في أفريقيا إتوبيا أمتي غام في أفريقيا نقان أرغتو لولي أرمي أردت لبسيتن كون غام في أفريقيا كوبا غام في أفريقيا تتي كوبا تا لولا جل كبدن غانا تمرون دن ديساني فيتون دن ديساني لولا دوماتو ميتي غاف في سياسة لولا نين دوماتو جنة دديبنة آمان اتمنة طلعات أمبر ريسنة الدنيا بيكسسنة أمتا توبيا اللي بيكسسنة أمتا توبيا بيكسسنة موتما كوني قرر ريانة وانت كوني ديمي ديمي أرميا قفتون تاين إتوبيانو ركو كيسا باون دن دن كيسا سنتين أما كران إت كيسا باموجو نو قفامي تي الدنيا اللي ركس فرنجي اللي ركس أكت كيسا باموجو يودن دعم يودن دعم ملي فالجر توكيتش وليغل تي أسمراسنا وجير رأول جاني وان أرميا كرانا قافتو أما موان أرميا ميتي سنة بودا برا لولي تقرأي قد سنة بودا أما لولي أمار ردي كيفهم كون قد وان أرميا سنة بودا كم برات تدبلو دندا اتفوفو دندا أبتشو كبانو كا أسيت أبتشو كبلا أجل ننت أما الليشو Tolong jangan lagi macam ma ratu tu yang tiga hal yang dimusnahkan baru kesan juru mereka malah tu rahim tu. Bukan misa mana hidup tergama, misa sekundar sa rahim tu mana hidup tergama. Hai dulu macam sa mana mahir akhir jadi student desa alam kesan versi dua tu mereka. Wajarnya dalam musnahkan baru. Utmat cuma biru, so cinta kalau injuru. Kumbi kemana? Macam mana belajarlah waktu itu. Dunia ni sendiri. Hal untuk edukasi setiga. Walgi parlama guran alaja berkumpulan di demi afuri. Oleh itu, matan sirna kena abu macam secara doktor Rabi Ahmad. Sekian nama kesatu anak dari semua orang kasar kembali. Walau ini sedap semua orang yang guna kani waragi bot terbaik. Ada semua biasa. Ogadin walin adumang. Kan jadi sekian dari Rusia nanti dah balas. Walau ini sejuk aku mak kajur. Sana radar bayu misalnya soalnya hokkan ada semua orang mahu semua walin. Aka angguk or jatuh ni walin. Wajin wajah sama jadi rute kan ibu sami. Wan pun gafas nak apa mesti kan ibu sami. Ia rute das. Benda fakatan ada semua orang mahu ada aja ni ibu sama. Ajaran orang ini kalau dia senarai jauh tas lama sedang terbangkan kesa. Peran jula serikat adre mak ada inu kerana negara anu kita yang kapsa jika orang bos nak esir malu kita panjat kasih pergi. Walaupun kasih kasih pun kalau di sumbar lu kesi osobe kamu ada di sumbar lu cakala ni dan wajan saya mungkin sesuatu gerasa mana hati nak ni osojiran ni wajro terlet cukupan osojiran ni. So cipta kolek kamu guni ugurani wajah jiran kanat. بيفا كنا وانا دم سما وربو وانت جوا جدا كسيرة فارلا مارت كاسني وقال فرنجر كنا وقال بتن وقال سن كيس ما متام بيا بيفا كنا وقال يا بس مال من لسا مال يفا كسي تبسن إلا
warra G7 waliin nuti wal dorgomuu hin dandeenye. Waliin fakkaannu akkamitti akka Prime Ministeriin akkas jedhan naan galle. Warri G7 roadmaappii mootummaa kanaa iyyuu nutu kenne warra jedhedha. Kana jechuun mootummaan kan isaaniiti jechuudha. Lakki isaan nuun kenninee isaan irraan fudhannee yeroo mootummaan jedhu sin dhageenye. Warri G7 garuu Andargaachoon faa bahanii mootummaan kun ka deemaa jiru roadmaappii nuti qopheessineenii jedhanii deddeebisanii miidiyaadhaan himaa turanii mootummaanis kana mormine sirrii mitiin jenne. Kanaaf warri G7 mootummaadha. Mootummaa qofas miti. Warri G7 ejentii mootummaa Eertiraati. Mootummaa barbaade iyyuu mootummaan Itoophiyaa itti bu'uu hin laaffatuu fi Dooktar Biraanuu itti bu'uun ija Isaayyaasiin tuquudha. Inni kun immoo laafaan ta'u. Akkatti wal dorgomsiisaniin beeku malee warra G7 waliin nuti wal dorgomuu hin dandeenyu. Isaan ejentii mootummaa Eertiraa ta'anii dhufanii mootummaa kanaaf immoo roadmaappii Eertiraa irraa qabatanii dhufanii roadmaappii kana lakkiyaa isaanii miti hin jenne mootummaan akkanatti quba qabna. Kan Oromoo seenaarraa akkatti Itoophiyaan ilaaltu hundarraa addadha. Waliin fakkaatu. Gaafa Eertiraan qabsoo isaaniif bilisummaa isaaniif qabsaa'anii fi gaafa ABO'n qabsaa'u ABO fi warra Shaabiyaa mootummaan Itoophiyaa akkatti ilaalu adda ture. Heera mootummaa Itoophiyaa irra kan jiru saba hundaa Itoophiyaaf akka hojjetu inni barbaada namni Oromoo qofaaf hojjechuu qabu. Mirga hiree murteeffachuu ofiin mirga ofii murteeffachuun heera mootummaa Itoophiyaa irra jiru saba Itoophiyaa hundaaf akka hojjetu namni hunduu ni barbaada Oromoof hojjechuu qabu. Han Oromoo loojikii miti riyaal ta'uu hin danda'u jedhaniiti amanu. Kanaaf nuti han keenya kan biraa wajjin waliin fakkaatu Itoophiyaan akkasitti dhanu ilaalti. Tarii seenaa kana akkamitti dhabeeku Piraayim Ministeriin keenya ani hin beeku. Kan biraa dhimmoota ABO'nis aangoonirraa qooddatee jira ka jedhu waajirri gullalleeyyuu kanarraa ka'ee jira. Erga gallee jalqabanii cubbuu guddaallee miti jaarmiyaan mootummaan kamuu kana keessatti godha. Akka waan akkasiin hojjeta. ABO lamatti fottoqsuuf hojii guddaa hojjetan. Kasi dhibu mootummaan EPRDF ABO diiguuf haga hojii ramadu, baajeta ramadu yeroosaa, humna namaasaa, maallaqasaa ABO diiguuf, ABO balleessuuf haga bobbaasu, of jabeessuuf, of ijaaruuf hin bobbooftu. Balaan kun immoo diigamanii maalirra akka isaan ga'e ergite. Uf jabeessuuf hin hojjetu, haga ABO diiguuf hojjetu. Mootummaan bilisiginnaa hanga ABO diiguuf hojjetu, uf jabeessuuf hin hojjetu. Keessi isaa rakkoo guddaa qaba. Diigamaa facaala. Humnaan jiraata. Humna waan qabuuf, bajeta waan qabuuf, waraana waan qabuuf malee keessi isaanii mucaalaa facaala. Sababni kanaa immoo hanga nu diiguuf, nu dadhabsiisuuf hojjetan uf ijaaruuf, uf jabeessuuf, dorgomaa ta'anii dhiyaachuuf, uummata akka isaan jaallatuuf hin hojjetan. Kuni amala mootummaa Itoophiyaati. Gaafa miilli keenya Finfinnee seenaa irraa jalqabee ABO lamatti fottoqsuuf hojjetanii milkaa'an dhagate. Namoota shanjaa caalaa garuu argachuu hin dandeenye. Namoonni shanjaa suni ABO nuyi jedhan. Miseensi isaan irratti fincile. Waardiyaa gullallee irraa jalqabee, eegumsa gullallee irraa jalqabee isaanitti fincile. Poolisii mootummaa waammatanii dhufe. Poolisii mootummaa qabatanii dhufe. Waraana mootummaatu dhufe hoogganaa Adda Bilisummaa Oromoo waajjira gullallee keessaa baase. Qajeelaa faa qabate. Qajeelaan waajjira gullallee kan cufsiise waraana mootummaa qabatee dhufeeti. Waraana mootummaatu dhufe jaaldaa ol fa'iin humnaan baase qajeelaa faa galche. Isaan gara mootummaa goran.
mootummaatti galanii jechuudha. Of course, qajeelaa fa'aa qajeelqabaa miti. Qabsoo eenyuu keessattuu? Qabsoo warra TPLF keessatti, qabsoo warra Eertiraa keessatti, qabsoo Adda Bilisummaa Oromoo keessatti namoonni aga deeman deemanii walakkaan kabajaan dadhabne jedhanii dhiisu, walakkaan immoo ni galu. Boorullee ni jiraata. Kun waan haaraa ni jiru. Miidiyaa waan qabaniif waan haaraa fakkeessan malee gantuun har'an jalqaba. Maali? Nutis barri PRDF keessa baane. Prime Minister Abiy barri PRDF keessa taa'e Amerikaa fi Eertiraaf baasaa isaan ture. Maali waan haaraa? Waan haaraa maaltu jira? Maaltu ta'e? Ibsaan agoofaa inni beekna turre erga abaa'oon biyya seene jalqabee waajira intelijensii Itoophiyaa keessaa waajira qabu ture. Abaa'oo basaasu waan haaraa miti. Nuti Eertiraa teenye nama hojii nu hojjetu EPRDF keessaa qabna ture. Isaanis nu keessaa qabu ture. Namoota isaan nu keessaa qaban ni beekna. Kan hin beeknes qabaachuu dandeenya. Akkasitti qabsoo gananii gara mootummaa goranii booda abaa'oo balleessuuf abaa'oo akka dhuunfatan mootummaan baay'ee isaan gargaaree maallaqa guddaatti dhangalaase waraanni mootummaaf poolisiin Finfinnee cinaa dhaabbate uummati irratti didee an isaan haga isaanii mootummaa bilisiginnaa kana tajaajilanis badaa ta'uu didee namuu quba isaaniin qabu akkasitti dhimmisaa koree seeraaf to'annoo Adda Bilisummaa Oromootti dhiyaate balleessaan kan isaanii ta'u murtaa'ee karaa mootummaa federaalaa immoo ileekshin boordiitti dhiyaate ileekshin boordiin mana murtii geesse nu miti kan mana murtii geesse. Nuti takka mana murtiitti manneen beeku. Ileekshin boordiin dhimma kana mana murtii geesse Addi Bilisummaa Oromoo kanuma hooggantoonni isaa mana hidhaa jiraniif hayyuu dureen isaanii immoo yeroo dheeraa hawaasa irratti jala turanii amma gad dhiifaman kanuma beeknaa warri kun gananii bahaniiru hooggantoota Adda Bilisummaa Oromoo miti jedhee gaaffii ileekshin boordiitiin manni murtii murteesse kanarra geenyee jirra jechuudha. Thank you.